Gareen Hizbullaam haleellaa diroonii bal'aa Israa'el irratti geggeessuu jabeessee kan itti fufe yoo ta'u, haleellaan diroonii kunis lubbuu loltoota Israa'el galaafachaa jiraachuun himamee jira. Muummichi ministeeraa Israa'el Beniyaamin Netanyaa'uun yeroo ammaa mana hojii isaa fi mana jireenyaa isaa dhiisuun boolla daannoo lafa jalatti qotatee jiru keessa jiraachaa kan jiru yoo ta'u, jireenyi isaa gara fuula duraa haala yaaddessaa keessatti argamuu isaa keessa beektonni addeessaa jiru. Maatiin isaas mana jireenyaa isaanii gadi lakkisuun dhokatanii jiraachuu maddeen garaagaraa qoodaa jiru. Muummichi ministeeraa Israa'el Beniyaamin Netanyaa'uun michuu isaa pireezidaantii Ameerikaatti bilbiluun Iraan na ajjeesuuf na adamsaa jirti, deeggarsi keessan jabaatee akka itti fufu jechuun dhaammatee jira. Israa'el biyya yeroo jalqabaaf mootiin ishee boolla lafa jalaa keessa taa'ee bulchuu jedhamuun waamamaa jirti. Gabaasa bal'aa dhagoo qabdan qindeeffannee dhiyaannee jirra. Turtiin keessan haga xumuraatti nu faana ta'u. Hamas lola ulfaataa guyyaa har'aa geggeessaa ooleen loltoota Israa'el hedduu isaanii ajjeesuun beekamee jira. Gareen Hamas hoogganaan isaanii jalaa wareegamus tasuma akka harka hin kennine ibsa baasaniin beeksisanii kan jiran yoo ta'u, wareegama hoogganaa isaanii Yahyaa Sinwaariin onnatanii lola adda waraanaa mararratti geggeessan jabeessanii itti fufanii jiraachuun dhagaamee jira. Gama kaaniin dhaabbileen gargaarsaa biyyoota Arabaa keessattuu kan Imaaraatii Arabaa ji'a diimaa jedhamee beekamuun deeggarsa namoomaa qaqqabsiisuuf gara Gazaa yeroo bobbaafamuun hojii basaasummaa hamaa hojjechuun isaa himamaa jira. Hojiin basaasummaa isaanii kun sadarkaa hoogganaa Hamaas ajjeesisuun milkaa'ee jiraachuun saaxilamaa jira. Iccitii bal'aa qabannee jirra. Qophii keenyaam laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenyaam yeroo maraatiin Yooyaa Shamaar Kafuuniim kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Odeeffannoolee wayitaawaa golee addunyaa kan ba'a giddu galeessaa dabalatee kan gaafa Afrikaa balanaan qindeessiniim kan isin biraan geenyu ta'a. Kanneen yeroo jalqabaaf gara chaanala YouTube keenyaa dhuftan subscribe gochuun maatii keenya ta'a. Qophii keenya like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Odeeffannoolee wayitaawaa onkoloolessaa 20 2024 kan guyyaa har'aa waliin turtii gaarii. Gareen Hizbullaam haleellaa diroonii bal'aa Israa'el irratti geggeessuun jabeessee kan itti fufe yoo ta'u, haleellaan diroonii kunis lubbuu loltoota Israa'el galaafachuu itti fufee jira. Hizbullaan dhiyeenya kanaam daangaa qilleensaa Israa'el cabsee haleellaa diroonii raawwachuun haala salphaan geggeessaa kan jiru yoo ta'u, kun ammoo taatee baratamaa ta'uun ga'umsaa humna qilleensaa Israa'el addunyaaf saaxilee jira. Magaalota Israa'el kanneen akka Akireem, Haayifaa dabalateem Galiilaa irratti tarkaanfii diroonii Hizbullaan raawwatiin loltoonni Israa'el hedduun isaanii dhumanii kan jiran yoo ta'u, gariin isaanii ammoo madaa'uun foomee jira. Haleellaa isaa kana itti fufuun Hizbullaan magaalaa Ilaat misaayilaan barbadeessee jiraachuun beekamee jira. Kun kanaan osoo jiruum Hizbullaan wiirtuu misaayillee Israa'el irraa dhukaafamuu fi giddugala ajajaa Israa'el barbadeessuu irratti xiyyeeffachuun opereeshinii garaagaraa geggeessaa jiraachuun beekame. Yeroo haleellaan qilleensarraa magaalattii muddama keessa galchaa jiru kanatti lammiileen Israa'el wabii nageenya argachuun haafuutiin hooggantoonni biyyattii wabii dhabuun boolla qotatan keessatti fiiganii dhiyeessuu itti fufanii jiru. Hizbullaan yeroo ammaa daangaa qilleensaa Israa'el cabsee haala barbaadeen haleellaa raawwachuuf humni isa daangeessuu dhibuu isaatiin mana jireenyaa muummicha ministeeraa Israa'el Beniyaamin Netanyaa'uu irratti haleellaa diroonii raawwachuun yeroo dhagaamu ifaatu guddaa Israa'elii fi Ameerikaatii jira. Netanyaa'uun pireezidaantii Ameerikaa Joo Baayideniif bilbiluun Iraan na ajjeesuuf na adamsaa waan jirtuuf Ameerikaan deeggarsa nuuf taasistuun haa jabeessitu jedhee kadhatee jira. Haleellaa diroonii kanaam Hizbullaan raawwachuu isaa yeroo mirkaneessee jirutti garuu Israa'el Iraaniin gaafatamaa gochaa jirti. Ameerikaan gama isheetiin nageenya Netanyaa'uu dammaqinaan hordofaa jira kan jette yoo ta'u, ministeerri ajaalaa biyyattii ministeera waraanaa Israa'el Yoav Gaalantiif bilbiluun nageenya Netanyaa'uu hordofaa jirra jechuun homaa yaadinaa dhaamsa jedhuun dabarseefii jira. Kan dubbii ijoo ta'uun dubbatamaa jiru ammoo mana jireenyaa muummicha ministeera Israa'el Beniyaamin Netanyaa'uu haleeluuf dirooniin Hizbullaarraa ergamtee humni ittisaa qilleensaa Israa'el dhorkuu dadhabuu isaadha. Kun ammoo nageenyummaa Israa'el darbees birmadummaa isheef sodaa guddaadha jedhamaa jira. Gama kaaniin sirna ittisaa misaayilaa THAAD haalaan ammayyaawaa fi qaalitiin kan Ameerikaan tibba kana michuu ishee Israa'eliif ergitee meeshaa diroonii qolachuu kan danda'u miti. Kanaaf ammoo ga'umsi humna ittisaa qilleensaa Israa'el yaaddoo keessa galee jiraachuu isaadha. Netanyaa'uun haleellaa diroonii kanaan rifatee yaada toora eegsisaa irratti qoodeen anaaf yaada manaa koo dabalatee maatii koo ajjeesuuf haleellaan diroonii mana koo irratti geggeeffame kun hojii Iraanidha.
kun ammoo qabsoon geggeessaa jirurraa duubatti nan deebisu jechuun boolla daannoo Yerusaalem keessatti qotate keessatti nageenya isaa tikfachuuf akka dirqamu akeekee jira. Muummicha ministeera Israa'el Beniyaamin Netanyahuun yeroo ammaa mana hojii isaa fi mana jireenyaa isaa dhiisuun boolla daannoo lafa jalatti qotatee jiru keessa jiraachaa kan jiru yoo ta'u, jireenyi isaa gara fuula duraa haala yaaddessaa keessatti argamuu isaa keessa beektonni addeessaa jiru. Maatiin isaas mana jireenyaa isaanii gadi lakkisuun dhokatanii jiraachuu maddeen garaagaraa qoodaa jiru. Haalli lola waraanaa naannawaa Abaa giddu galeessaa ammaatiin sadarkaa kana qaqqabuun isaa tasumaa marii araaraan xumuramuuf carraa inni qabu dhiphaa ta'uu isaa himamaa kan jiru yoo ta'u, seenaa keessatti muummicha ministeera Israa'el kan biyya akka jabaataatti dhaadattu hoogganan nageenya isaaniif wabii dhabuun boolla lafa jalatti qotatan keessa jiraachuuf dirqamanii jiru. Biyya Israa'el mootummaa boolla jala dhokatee ishee bulchuun kan hoogganamtu biyya jalqabaa addunyaa keenyaa taatee jirti. Kaleessa poolisoonni Israa'el mana jireenyaa muummicha ministeera Israa'el Beniyaamin Netanyahuun ergaalee lamee booda gaazexeessitoonni idil addunyaa manicha akka suuraa hin kaasne dhorkaa turuun isaanii ni beekama. Wall Street Journal aangoota tikaa Israa'el waabeeffachuun gabaasa qoodee keessatti haleellaan diroonii geggeeffaman erga turtii dheeraaf dhaabbatee ture yeroo ammaa kana haala yaaddessaa ta'een jabaatii geggeeffamuu jalqabee jira jechuun yaada isaa qoodee jira. Hamaas lola ulfaataa guyyaa har'aa geggeessaa ooleen loltoota Israa'el hedduu isaanii ajjeesuun beekamee jira. Gareen Hamaas hoogganaa isaanii onnachiisaan isaanii jalaa wareegamus tasumaa akka harka hin kennine ibsa baasaniin beeksisanii kan jiran yoo ta'u, wareegama hoogganaa isaanii Yahyaa Sinwaariin onnatanii lola adda waraanaa mararratti geggeessaa jiran jabeessanii itti fufanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun dhaabbileen gargaarsaa biyyoota Arabaa keessattuu kan Imaaraatiin ji'a diimaa jedhamee beekamu deeggarsa namoomaa qaqqabsiisuuf gara Gazaa yeroo imalan hojii basaasummaa hojjechuu isaanii himamee jira. Dhaabbileen kunneen hojjettoota gargaarsaa isaanii waliin gara Gazaatti maqaa deeggarsa taasisuutiin yeroo deeman lammiilee Gazaaf gargaarsa qoodaa iccitiiwwan waraanaa koonyaa Gazaa keessa jiru funaanaa turuun isaanii saaxilamee jira. Qaamonni biyyoota Arabaatiin ergaman kunneen kaayyoon isaanii jalqabaa basaasummaaf yoo ta'u, gargaarsa qooduu ammoo akka sababaatti itti fayyadamanii jiru jedhu maddeen iccitiiwwan kanneen saaxilan. Qaamonni gargaarsa namoomaa biyyoota Arabaarraa qabatanii dhufan kunneen gargaarsa kanneen qoodaa maddii tammoo sochii waraanaa Hamaas hordofaa turanii jiru. Addi waraanaa Hamaas eessatti akka argamu dabalatee buufatii rookeettileen isaa dhukaafaman eessa akka ta'e darbees hooggantoonni isaa fi qondaalonni waraanaa isaa eessa ta'anii akka lola waraanichaa hoogganaa jiran qindoominni adda waraanaa isaa akkam akka ta'e kanneen jedhaman irratti xiyyeeffachuun odeeffannoo walitti qabuun garee tikaa Israa'el Mossad, Shin Beetii fi garee tikaa Ameerikaa CIA fi gabaasaa kennaa turuu isaanii beekamee jira. Biyyoonni Arabaa kunneen hojii gantummaa lammiilee isaanii irratti raawwachuun hooggantoota garichaa fi qondaalota waraanaa olaanoo Hamaas ajjeesisuu keessatti shoora olaanaa taphachuun isaanii kan beekame yoo ta'u, garee tikaa Israa'elii fi Ameerikaa faana ta'uun bara dheeraaf uummata isaanii basaasaa turuun isaanii himamee jira. Gareen tikaa Israa'elii fi biyyoota Arabaa bal'inaan hojii isaanii waloon kan hojjetan yoo ta'u, diina waloo isaanii hundeessitootaa fi hooggantoota warraaqsaa Falastiin garee Ikhwaan al-Muslimiin dabalatee diina isaanii Riippaabilika Islaamaa Iraan dadhabsiisuu dabalatee humna waraanaa naannawaa sanaa cabsuun harka Israa'elitti kuffisuufidha. Biyyoota Arabaa kanneen keessaa addatti harka mirgaa Israa'el ta'uun baroota dheeraaf tajaajila har'a kan ga'an hooggantoota Imaaraatii Arabaa fi Saawud Arabiyaa ta'uu maddeen eeranii jiru. Hoogganaan gameessi umuriin isaa ganna 61 qaqqabee Engadda onkoloolessaa 17 2024 kan ajjeefame Yahyaa Sinwaar Gazaa keessatti loltoota waraanaa Israa'el osoo loluu wareegamuu isaa ragaaleen garaagaraa mirkaneessuun isaanii ni yaadatama. Yahyaa Sinwaar iddoo hoogganaa Hamaas duraanii Ismaa'eel Haniyaabuun gara hooggansaatii kan dhufe yoo ta'u, yaada burqisiisuun wixinee maraa mijeessuun haleellaa daguu onkoloolessaa 7 Israa'el irratti kan raawwate isadha jedhama. Nama kanaam haaloo baachuuf Israa'el akka ajjeestuun dhaadachaa turuun ishee kan yaadatamu yoo ta'u, ajjeefamuun Yahyaa Sinwaar tibba kanaam waltajjii addunyaa irratti dubbii ijooteen gabaafamaa jira. Yahyaa Sinwaar akka lakkoofsa warra dhiyaatti bara 1962tti kibba Gazaa kaampii buqqaatotaa Kaan Yuunis keessatti kan dhalate yoo ta'u, maatiin isaa Maajalas Qalaan kan jedhamuu fi bara 1968 keessa Israa'eloonni magaalattii weeraruun erga dhuunfatan booda Ashkalaan maqaa jedhu moggaasuun bulchiinsa isaanii jalatti hammatanii jiran irraa buqqaan. Yuunivarsiitii Islaamaa Gazaa keessatti kan barateem Yahyaa Sinwaar gosa barnoota afaan Arabiffaan digirii qaba. Sinwaariin umurii isaa qabsoof dabarsee kan kenne yoo ta'u, bara 1988tti garee tikaa jabaa Hamaas keessatti hundeessuun
hojii boonsaa nama hojjechuu dandeedha jechuun deeggartoonni isaa leellisu. Loltoota Israa'el sadii ajjeesee jira jedhamuun bara 1989 keessa Israa'eliin to'atamee murtee hidhaa umurii guutuu kan itti murteeffame yoo ta'u, hidhaa waggaa 22 booda bara 2011 keessa jijjiirraa hidhamtootaan mana hidhaa Israa'el keessaa gadi lakkifamee ture. Bara 2017 hoogganaa Hamaas Koonyaa Gazzaa ta'uun kan muudame Yahyaa Sinwaar bara kana baatii 2 dura ajjeefamuu Ismaa'il Haniyyaa hordofuun hoogganaa waliigalaa Hamaas kan ta'e Gazzaa keessatti gootummaan waraana Israa'el osoo loluu wareegamuun isaa ijoo waltajjii addunyaa ta'uun gabaafamaa jira. Haalaan callisaadha jedhamuun waa'ee nama isaa kan himamu Yahyaa Sinwaar humnoota waraanaa Israa'el osoo qolatuun lolee lolchiisaa wareegamuun isaa dinqisiifattoota isaaf lammiilee Falasxiiniin onnachiisuun miira gootummaa uumee jira jedhamaa jira. Ameerikaan bara 2015 keessa galmee shororkeessitoota idil addunyaa keessatti maqaa isaa kan tarreessite yoo ta'u, nama kana bara dheeraaf adamsaa turuu ishee beeksistee jirti. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya odeeffannoolee wayitaawaa sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaanne asumarratti goolabna. Kanneen chaanala YouTube keenya haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophii keenya like share gochuun waliif qoodaa hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.